raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent oromiyaa.org 7:02 kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Kun sagantaa addaa raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa sanbata duraa adoolessa bultii 4/2020 hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaalatamu ashamaa kan isaan yoo yifateef saganticha kan isiniif dhiyeessu ana Xiiqii Dhugaasaatii anis anaa dhufu jechaa tuman muummeffannaa kurfichaa isinitti himuun gara guutuu isaatti waliin tarkaanfannaa itti dhiyaadhaa. Galeessa Oromiyaa Lixa Shaggar Hona Jalduu keessa Oromoonni jiraatan Ajjeechaa weellisaa Oromoo jaallatamaa qaroo dhaloota qubee Hacaaluu Hundeessaa irratti raawwate balaaleffatuuf Jimaata Kaleessaa gara magaalaa Shukuteetti walitti dhufuun battala sagalee isaanii dhageessisuu eegalanitti poolisoonni humna addaa poolisii Oromiyaa jedhaman uummata irratti dhukaasa banuun facaasuuf yeroo tattaafatanitti uummanni Oromoo Hona Jalduudhaa gootummaan dura dhaabbatee poolisoota sanirraa poolisoota lama hidhannoo guutuu waliin booji'uu akkasumas humni dabalataa yeroo dhufutti ammoo waraanni bilisummaa Oromoo wooboon haxxee hidhee eeguudhaan poolisii fi loltoota koloneel Abiy konkolaataa tokko dhabama taasisuu dhageenye gamasitti bilbiluun odeeffannoo guutuu Oromticha Hona Jalduurraa arganne fi haala Oromoonni magaalaa Finfinneef naannoo sanii keessa jiran qoratuuf gara magaalaa Finfinneettis bilbiluun odeessa guutuu Oromticha tokkorraa arganne sagantaa keenya kanaan kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Turtiin keessan naga xumura kuffichaatti nufaan haa ta'uuf isan hawwataa jalqabarratti tarkaanfii boonsaa Oromoota giddugaleessa Oromiyaa Lixa Shaggar Hona Jalduun loltootaaf poolisoota koleeffataa impaayera Itiyoophiyaa irratti fudhatame yookaan raawwatamee fi tarkaanfii waraana bilisummaa Oromoo wooboon Jimaata Kaleessaaf sanbata duraa irraadhaa fudhatame kan Oromticha Hona Jalduu irraa odeeffanne isin dhageessisuun sagantaa keenya aanfannaa itti dhiyaadhaa. Guyyaa har'aa kana waraanni bilisummaa Oromoo wooboonni giddugaleessa Oromiyaa keessa socho'uu bakkoota garaagaraatti deddeebisee tarkaanfii boonsaa fudhatuun waraana koloneel Abiy irraa danuu akka madeessetu himamaa gama biraatiin ammoo weellisaan Oromoo Caalaa Daggafaadhaa qaamota mootummaa koloneel Abiy isa qabuuf manatti dhaqan keessaa afur ajjeesee gara waraana bilisummaa Oromoo wobootti makamuutus himamaa mee waan kana waan quba qabdu uummata Oromoof ibsi. Hayyee galatooma waan kaleessaa fi har'aan ta'e gama waraana bilisummaa Oromooti waan jiru sinuuf ibsa. Waraanni bilisummaa Oromoodha godina Lixa Shawaa aanaa galchuu magaalaa Shukutee osoo hin ga'iin aanaa koluu irratti waan raawwatameedha. Hayyee. Akkuma waliigalaatti wanti ta'aa ture magaalaa Shukutee keessatti humni waraanaa ramadamee uummata qabsoo irraa dhaabsisuudhaaf waan fudhatetu jira. Mee waan attamiifaa fudhatan humnoonni koloneel Abiy kun Shukuteetti? Shukuteetti uummanni hiriira nagaa ba'e waan ta'aa jiru kana ajjeechaa artistii jaalatamaa Haacaaluu Hundeessaa mormuudhaan. Hayyee. Sanii wal qabatee humni hidhatee jiru uummata san qabsoo irraa fi hiriira gaggeeffamaa jiru irraa dhaabsisuudhaaf humni ramadamee konkolaataadhaan magaalaa Shukutee seenetu jira. Uummanni egaa lutti dhugaatina waan jedhu irraa waan ta'eef uummanni sinis uummata keenya afaan Oromoo dubbattu lutti dhugaatina waan jedhu sagalee dhageessisaa ture.
sanirra darbe waraanni ergame dhufe kun dhukaasa bane. Egaa dhukaasa bananii uummannillee gama danda'een ofirraa ittisuudhaaf yaalii godheen waraana lama harka isaa galfatee jira. Kun isaa amma kaleessa guyyaa jimaataati kan ta'e. Waraana kana gaama uummatatu booji'e jechuudha hidhannoodhuma isaanii waliin. Uummanni hidhannoo guutuu waliin booji'e waraana lama. Waraanni konkolaataa qabatee dhufe kun lakkoofsaan shan turani. Shan keessa lama harkatti galfatee qaanillee ari'ee ofirraa siise konkolaataa isaanillee harkatti galfatanii turani. Sanirraa kan darbe waraana harkatti galfate kana midhata isaanii irraa hiikanii siin qaama keenya siin nama Oromoo dubbatu siinillee qaama Oromooti. Uummata Oromootti dhukaasinaa jedhanii qaama san harka duwwaa gallakkisanii jiru. Egaa laa gochaan akkasii kun tarkaanfiin akkasii waraana mootummaa irraa meeshaa hiikkatuun kun lixa shaggaritti yeroo jalqabaa miti bara 2017-16 keessas naannoo Abunaa Ginda Baratitti raawwateeraa akkuma ammaa kana deebisanii gadi dhiisaniiru haa ta'u jarri gadhiifaman deebi'aniituma Oromoo ajjeesanii maaliif filatan laarra shukuteetti qaamota kana deebisee gadhiisuu uummanni Oromoo? Shukuteetti inni kan filatamee fi waggoottan lamaan darbeen dura qaama Oromoo Oromootti dhukaasinaa jedhamanii qaamni ofitti deebi'ellee qaama kootti dhukaasu jedhe waan tureef falmiin kana booda jiru jabaa waan ta'eef qaamni kun deebi'ee qaama duuba jiru barsiisa jedhee waan hubateef uummanni tarkaanfii nurratti fudhachuun barbaadu jedhanii waan hubachiisuu danda'u jedhanii waan yaadaniif uummanni. Meeshaa isaan qabatanii turan irraa hiikkachuudhaan qaama san harka qullaa lubbuudhaan gadi dhiisanii jiru. Amma warri kun poolisoota humna addaa Oromiyaa warra jedhaniidha moo raayyaa ittisa koloneel Abiyyi keessaati? Poolisa qaama addaa jedhamee yeroo dhiyootti warra leenjifamee gadi dhiifameedha. Isaanuma barsiisuudhaaf jecha waan wallagga lixa Oromiyaa irratti waan ta'aa ture quba qabaata uummanni kun. Raayyaa ittisa biyyaa caalaa uummata irratti tarkaanfii fudhachuutti jira waan jedhu quba qabna. Sanumallee ilaalcha keessa galchinee humna lamaan kana akka keenyatti galfannee turre. Uummanni Oromoo magaalaa Shukkutee keessatti argamu booji'uu danda'ullee meeshaa isaanii irraa hiikkatee qaama isaan lubbuudhaan gadi dhiisee jira. Tole egaa kun amma tarkaanfii gara uummataan fudhatameedha. Waraanni bilisummaa Oromoo boonis jimaata kaleessaa sanbata duraa irraas tarkaanfiilee boonsoo bakkoota garaagaraatti fudhateera kan jedhutu jira. Sanoo maal quba qabda? Tarkaanfii kanaan wal qabatee qaamni uummataan booji'ame sanirraallee kan hafe ni jira. Qaamni uummataan booji'amiin san qaama booji'amerraa kan hafe qaama olitti bilbilatee humna biraatiin akka nuuf akka abdan jedhee bilbilatee ture. Qaamni dabalataa gama olii irraa jaldu jechuun aanaa magaalaa Shukuteeti. Qaamni achirra qubatee fi dabalata immoo qaamni jiinchida ture dabalataan dhufaatii ture eegasaan bilbilatee ni booda. Tole. Qaamni sun yeroo dhufuudhaaf uummata irratti tarkaanfii fudhachuudhaaf gama Shukutee fiigaa ture iddoo koluu jedhamtutti qaamni riphee lolaadhaa tarkaanfii irratti fudhateen. Qaamni fiigaa ture san guutumaan guututti barbadaa'ee namni tokko lubbuun hafee jira. Namni lubbuun hafe san illee lukaa fi morma gubbaa akka rukutamee hospitaala jalduu gale odeeffannoo irra geenye jira. Oboon tarkaanfii fudhate kana konkolaatuma waliin irratti fudhate moo erga isaan bu'anii booda agam tokko baay'atu kanallee yoo quba qabaatte osoo nu ibsite? Lakkoofsaan aganallee jechuu danda'u baannu. Paatirooliin tokko kanuma dura dhufanirraallee kaanee yoo tilmaamnu lakkoofsaan 10 wayii ta'u sanirratti tarkaanfii fudhatameen nama tokko qofa lubbuun hafe sunillee mormaa fi luka gubbaa rukutamuu qulqulleeffannee jira. Tole. Kanarraa kan hafe uummanni humna qabuun ba'ee humna hafte sanittillee yeroo duuluudhaaf jedhu. Hayyee. Humni hafte sun duuba baqattee konkolaataa isaaniillee kufee ture uummanni. Tarkaanfii irratti fudhatee garagarchee ture paatirooliin isaan ittiin dhufan san. Hayyee. Paatirooliin sun kuftee jirti yeroo paatirooliin san kuftu humna lammaffaa dhufee koluu irratti rukutame san darbanii humni lammaffaa waamaman warra rukutame san hospitaala jalduu irra eegalee haga lafa bosoo iddoo isaan humni lammaffaa rukutame sanitti dhukaasaa dhufanii lafa isaan waraanni itti rukute san yeroo ga'u
dukaan isaanillee ni dhaabbatee dhukumaan deemanii magaalaa shufutee gaani uummanni eega tarkaanfii barbaachisu fudhateen booda humna duubaa dabalamaan dhufaa jiru san odeeffannoo waliin ga'ee gara mana manasaatti gale. Eegaa magaalaa shufutee ga'anii humni dabalamee dhufe sun illee waa takkaan dubbanne waa takkaa uummatan dararre waa takkaa dhukaasan dhageechisne. Hayyee. Konkolaataa uummanni dhiibee kuffise san kaafachuudhaan konkolaatittiin lafa jiruu kuffe waan ta'eef daawwitii ishiirraa kan hafe miidhaan biraa irra hin geenye garuma jiraniin osoo waa takka uummatarra waa takkaan ga'i konkolaataa isaanii kaafatanii deebi'anii. Kanaan ala wanni magaalaa Shukuteetti muudatee halkan wal qixa naannoo sa'aatii 6 waan ta'u kana. Eeda galgala jechuudha eeda halkan. Eeda galgala. Humni dhufe maal akka ta'e hin beekne dhukaasa dhageessisaa turan halkan walqixxe saniin ala uummannillee waliif dabarsinee kaayyoon isaanii yeroo dhukaasni dhaga'u nama jabduu jedhamte yeroo birmachuudhaaf gadi ba'an tarkaanfii irratti fudhachuuf waan ta'eef haga'u uummanni labsii walii labsee iyya dabarsee ba'a jedhutti namni tokko akka mana keessaa gadi hin baane waan jedhu ergaa walii dabarsine. Dhugaatni aga dhagaame dhageessisanii qaamni dhugaasa dhageessisaa ture sun illee deemee deemee ganama yeroo kaanu qaamni qamuun jiru. Tole. Kanaan ala ganama barii obboroo ka'ee uummanni iyyee walitti labsee guyyaa irraa hiriira nagaatti deemee uummanni aga deemu deemee lafa waraanni kaleessatti rukutame san ga'ee karaa cufatee ofirraa deeme. Tole. Aga ammaa wanti addaan hin jirtu. Waan eda kanatti bullu ka rabbitu beekaa. Egaa amma uummanni Oromoodha Shukuteef naannoo san jiru tokkummaa jabeeffatee bifa ittiin gabboo bifa ittiin wal galus waliidhaamee waan deemaa jiruuf tokkummaan uummataa jabaatetti hamtuun jirti yookaan hamtuun hin dhufti waan jennuuf hin qabnu. Egaa bifuma kanaan jabaadha. Anis waan Oromoonni magaalaa Shukuteef naannoo sanii gootan karaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa uummata Oromoo bal'aa nan dhageessisa. Yoo waaq jedhe borisinitti deebi'insi odeeffadhaa kanarraa fayyaa ta'a. Ayyee galatoomas illee qabsoo keenya jala guutanii sagalee uummataa gochaa fi adeemsa uummataa jala guutanii uummata bal'aa uummata Oromoon ga'uun jirtu yeroo kanatti intarneetiin hin dalagdu yaaleen uummanni Oromoo hordofu marti hin dalagdu amma sa'a kana bilbilaan nu quunnamtanii waan uummanni Oromoo waan naannoon keenyatti jirtu nu hordofu keessaniif galatni keessan bilisummaa haa ta'u jenna hedduu galatoomaa nuuf jiraata. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaalatamu tarkaanfii boonsaaf gootummaa daangaa hin qabne kan Oromoota giddugaleessa Oromiyaa Hona Jalduun guyyaa kaleessaa aga irraatti raawwatee fi Oromoonni Hona Jalduu magaalaa Shukutee keessatti poolisoota Koloneel Abiy lamarraa meeshaalee waraanaa guutuutti hiikkachuu booji'u waraanni bilisummaa Oromoo oboon ammoo uummata Oromoodhaa Hona Jalduuf dirmachuudhaan loltoota Koloneel Abiy konkolaataa tokko daaressuu kan Oromticha Hona Jalduu irraa odeeffannee sin dhageessifneedha. Kanatti immoo waansuudhaan haala Oromoonni magaalaa Finfinneef naannoo sanii keessa jiran kan Oromticha giddugaleessa Oromiyaa magaalaa Buraayyuu irraa odeeffannisaniif dhiyeessina. Innis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegala. Oromticha yeroo ammaatti magaalaa Finfinnee keessa jirtu erga jechaasuu kanneessaan weellisaa Oromoo jaallatamaa kabajamaa qaruu dhaloota qubee Hacaaluu Hundeessaa irratti raawwate as magaalaa Finfinnee dabalatee guutuun Oromiyaa nagaa hin qabu. Uummanni Oromoos bifa danda'e warraaqsatti jira tarkaanfiilees fudhataa jira. Humni waraanaas immoo humnaa ol bobba'ee uummata Oromoo ajjeesaa jira. Mee amma maaltu jira magaalaa Finfinnee keessa sanbata duraa kana? Guyyaarra kan jiru akkuma beekamu magaalaa Finfinnee keessatti haalli sochii tokko tokkoo jalqabame jira. Garuu kallattii ba'umsa Finfinnee yookaan Finfinnee namummaatti daandii Finfinneeti gara Amboottoo gara Wallaggaa asiin gara Oromiyaa lixaattis bahaattis kaabattis kan bahu daandiin arfanuun walumaa gala cufaadha. Hangamaatti sochii hawaasa bittaatu namoonni muraasaanii gaggeeffamaa jira har'aa yeroo ammaa kanatti. Tole egaa ulfaadhu amma sochiin geejjibaa fi sochiileen garaagaraa kan kallattii Oromiyaatti baasu afranii dhaabbatee fi sochii qeerroo yookaan daandileetti cufameeti moo sodaadhaaf dhiisa moo maaliif meenni kun uummata Oromoof ibsi? Daandiin kan kallattii afran cufamee jiruuf akkuma beekamu uummanni Oromoo kallattii kan inni sochii fi warraaqsa
amara kan jiru keron itti dandi kana sute mirga sa kan mata artistin gun enna kujete mali takko di amma da bochi amma dandi ni kallati arfanin tindin ne di do ten su marti kupada hal makana mutumani soda ofisa kabuni di kara kana dan su da beti ejinno kani je jebin ne kamin gara sana de mu da fi tsida ke ta gale wal magalati soda anguru dandi kana ban su da fi kunni kero wan ta gumaye jiru wam sanu sina tin bakatu bibiti pol magala namasara sita ala ero maye mula ke pat tolega ulfadu magalatni addana no magala finne kuno attami amma kanaka burayu fi kasala fakkatan kesa woran guddan bobbe galgala oromo tarebu worakan qabeyt gute dabam sisu fatu mulata jeda baguyotan sadan afrankana sakanaratu wanu jittunu njedi tidabalemmo guma welisa oromo hacalu nde sadabalate guma oromo to kanadru ajifamani ar amma yero dubata jirutu le ajifama jiran kanammo maltu basa yokanata mitin ba kajiru ratille yade ke gababsinu kenni marekenyan tumurra holma galetti odnale omiya arkan jiran kesat ke kuma telalinanno burayo ti fettin guddan gege pametureera an ajecha ti ukatni isti langa amma ti indira nanno sutti samagala burayo ati nanno kella jiran tewa onto hi nanno tewa medatti kapso tanga matina dan di kuma wandira aku wai kuma kin edwa kan jikaru duwa tani ne ka kadi e ne ka kama dai be kun den den mar arka tani ke tawandiru amma na jikiti ko tuti bai namadiba kuma artista kalu unde sarno dinuru acalu unde sa artista bisa tuntane gota jabinna warana murka dan bisa tadi murka sati kan kapau kan tetta patu akana mato ko de kudda kabate wangiru dar masanan du ya calu unde sa motor motor ti ya do kitina pan ka giru ene ene man yoromo ala kanan petti amata ajitu du amata ajitu petti ogari demi torbandar banke petti man oromo rat kande ke tan petti dua okan hal dua yero amak ke kama diru bar ngili kanande wan ge ke tan pan tan nama kan itu nama le ya su da ti oromia koromia kan tawam sporti intane tana terron gumai artis calon desa malik ya kan takabe amad ba ke oromia nagan jira ti ke engam ko tin ora bidan nan kapa kumunati terron am bandabalti murga sakal matuwi kaba sipan terron turmi aspeti dan akasatto am sokman dabat barla tolega oromti tegidu gele oromia finfinne oromia ra halli oromoni nanno sani kessa jirani fi guma calun desa maltu basa kajidurat siadanu konde guddon sigalaton fadda fuldura sitide ben siode fadda kanarra fori bulad goddu debani selatoma akuma kana yada kenya ankara bilbilaliste nu gottu indagatina sor internet ati mat wanti kone juru sitti to kwan nu bacin ganne nete oromian ma idi umman oromo yaddo ti akin hama ke sakadestu akuma amsa umatoro moti keron karewal mo dalot barbara guma hajalu unde samo oromo koronian indat selatoma kan amma dagesan kun ajjecha su kannesa welisa oromo jallatama qaro dalota qube acalu unde sarat rawaten wal qabate hala oromonni magala finfinne fnan usani ke sajran qoratuf gara magala finfinne tibilbilun oromtich jirata magala burayu rawde fanno arganne sin dagesimneda akkawli galat saganta kenya guya arratin tarkam fi bonsa gidugalesa oromia litashaggar hona jaldu ke satti Oromota fi warane blisumma oromo wobon polisota flolto takunel abiyiratti guyyotta laman kana afrotamani fi hala oromonni magala finfinne nanno sani kessa jiran kan oromticha giddugales oromia magala burayurra odefinne sin dagesisa mambanerra akkawli galat ergawelisan oromo jallatamaf kabajaman acalu unde sa qaron dalo takube wore game as gutumma oromia kessat umman oromo bifadande unduman worraksat jira arsa lubuf qamas basada jira hato male kutale oromia hunda walgenye bilbille hala oromonni ke sajran sinif esuf rakko networki bilbilada mudata jiru fitimilkau indendeñ hato male akkum argannen waljal sinif esa kan demnu tau gamanu wan gurre simbusa akkoli galata alamtu yero ammat oromof oromia mudata jiru kanat furumata wara godu dafi haydannu wal haydachimnu hayjaramnu tokkumma oromumma fi
kaayyo qabso bilisummaa Oromoo ka ganamaa kan gootonni fi ayyoonni Oromoo bu'uuressan aarsaa lubbuuf qaamaadhaas itti baasanii darbaniif arras itti baasaa jiran kan walabummaa Oromiyaa dhugoonfatu bilisummaa Oromoo mirkaneeffatuu fi mootummaa birmadu Oromoof Oromiyaadhaa gadi dhaabbatuudhaa giddugaleessa godhatuun falmaa keenya afiniinsin hojjechaa turtii nuufaana qabaattaniif horaa bulaa aga sagantaa keenya yeroo biroo walitti deebinutti humaan nama borii nu tolchinna.